gaafa nuti Angoosi kolfita. ela gaafa nuti gargaarree maal goone intini jennu miidiyaa kanarraa wacaan biraa miti bar namootuma baay'ee maqaa isaanii meeshin hin godhu. Namootuma baay'ee namuma hin gadda kana faarfattootuma wayii keessa namni wayii miidhamee ture maqaa ishee meeshin hin godhu. Kanaan duratti dadhabne intini jechaa turre gaafa hin gadda boqottummoo ibsiin nattaabu. Anda kun qabu dhugaa rabbi feekoo nama ta'uu diddiina harkaa muculuqxe malee saamunaa osoo harka dhiqatanii nama harkaa buutu taate malee afil feekoo dhiira koo tokkicha koo hin guddatta seekichooti jettee reetta tasan duune yaa hundeeyyuu tasa. Haa ta'u immoo dhaqi rakkoon qaba ayfoonii kee immoo eenyutti kennite reettaam wanta isaa ayfoonuma kana doon qaboo kana eenyutti maaltu falleggeeno maal jechuu barbaadeni walumaa galatti amma waadaa namoonni waadaa sii galanii galgala kana qarshii meeqadha waadaa namoonni siif galan waaqayyo gooftaan sinaa eebbisu mee koomenti godha waadaa qarshii 2,000 sitti dabalaati 5,000 sitti dabalaa 10,000 waadaa maaliifi yoo inni sii guutedha kadhatti bitattu waan ta'eef amma waadaadha waan ta'eef amma wanti darbee wanta harka isaatti qabateeru hin jiru garuu qarshii meeqa akka galgala kana argate koomenti jalatti naa barreessaa. Isaa booda hunduma keessan eebbiseen in xumurra jechuudha sagantaa keenya. Waaqayyotu nu gargaare dhugaa rabbiiti. Waaqayyo immoo wanta ta'an jedhamnedha kan inni godhu. Biyyaans qarshii meeqadha? Mee koomentii jalatti barreessaa. Qarshii meeqadha? Koomentii jalatti barreessaa. Kanaan beeku tokko obboleettii keenya bilisee as Filfilluuga jalatti argamtu qarshii 10,000 waadaa nuu galtee obbolootota 2 waadaa nuu galan 20 fi 35 jennaa jechuudha. 48 waadaa. Itti walii galtee? Akkuma malee makiinaa bitee makiinaa wayyuu miti bitaa Wilsi wayin bita beeki. Kanaaf iyyuu koota akkas Alex rakkoon qabu dhugaa bakka waan naa gootetti lakkaawwadhu kana. koota akkas goonam ifa manaa godha qarshii 48 waadaa galameera nam tokko qarshii 2,000 naaf dabalu 50,000 ta'u abbo makuma saaforii fi nam tokko dhugaa nam tokko bichaa qarshii 2,000 nuuf dabaluuti 50,000 guutu galgala kan ambiraa miti hin barre. Numatu wal jajjabeessuun beeknu beektaa numatu wal kaasuu wal jajjabeessuun beeknu malee waan na guddaadha kun kottaati namni tokko itti dabalama nam tokko waan barbaade nan bukkeen godha jedha qarshii 2,000 qofa itti haa guutu 50,000 guutuufi 50,000 itti haa guutuufi maal ta'e waan tokko yoo hin taane fayyaa isaati silkii bitachuu fayyaadha waaqa dhugaa rabbii yaa allaa koo. Fayyaa isaati waan tokko hin taane iPhone bitachuu fide. Humna isaatu iPhone bitachuu hin qaqqabne hin qabu. Akka waan guutetti lakkaawwadhu dhugaa rabbii warri otoo gochuu barbaadanii garaan keessan kennuu beeku. Warri garaan keessan kennaa jiru dhugaa rabbii waaqayyo gaaraa teessoo isaarraa waan hin jirre bara baraan sinifa kennu dhugaa waaqa wanta sammuu keessanitti hin yaadne. Biyya lafaa kanaa keessatti karaa isin ilaa dhugaa rabbii karaa isin amma ilaa asiinanii amma warraan birrii 10 fudha amma warraan birrii 10 qabatanii odoo heddanii waaqayyo karaa biraa miliyoona 10 siniif godhu odoo isin hin yaadin. Dhugaa hunda keessa warra jala teessanii dhaggeeffattan ani fayyaa guutuu qaba ilkaan tuna cabe malee ilkaan immoo rakkoon qabu bareedee natti toleen deemaa jira mataana dhukkubaan qabu fayyaa gootii ayfooniin barbaadee ayfoonii bitachuun qaban jedhee naa bituun jedhee amoonis bitunaan jedhee bakka amma taarikii hojjennadhee taarikii tasarraa tagazzaallee silkii anamma bilbila isa kanatti aappii Androidii laawuncharii Androidii ani iPhoneii gadi buufadheen Androidii makanarra godhadheen iPhoneii tuttuquu baraasumaa kaasee hamba saatii kanaa kaasee hundumti keessanii God bless you my favorite family every time every day every week God bless you. Ingiliffaan jechuudha dhugaa rabbiin dhugaa Ingiliffaan God bless you ibsaan hin dhufte namoo. Ibsaan dhufe. Waaw ifa jireenyi keessan ifuu. Dhugaa rabbii jireenya keessan ifuu manni keessan ifuu maatiin keessan ifanii dhugaa hundi keessan billisee
warra zalaa deemtan hundumti keessan ilaa galoo giiftii tokko abaaboo darbatee bishaan obaasee sii guddisaa dhookoo eebbifami kabajamii barri keessan manni keessan jireenyi hundi keessi wirristi leeftan maqaa gooftati maaliifan akkanatti si eebbisa beektu hundi keessan dhugaa rabbii dachaa torba waan ani eebbifamuu falanis anis ilaa eebbifamaan jira laa eebbi kana caaleeraa amma ijoollee qalqala nana ifoonii argaddeedhaa fi qalladhuu isin dhugaa rabbii dhugaa yoo ijoollee sooressaa ta'a malee yaadamuma beeka ifoonii bitachuun nagaan siifaa ta'anii kan amma qarshii dhikkuma siifan wareegama wareegedhaa jabaadhu ishi ameen laa keessan naa barreessi ameen ameen kabaja argadhaa nagaan siifaa ta'u bro hundi keessan hunda keenya baala. ameen ameen siifillee ta'u ameen ameen itti fufi jedhee bro itti fufi Maal jettan? itti fufi Dubbachaa jira. maaliif seente Eh? maaf seente Natti tollaana seene. uta nama akkamii jira bannaati natti tollaan seene kun koo miidiyaatti hojiin hojjetamudha malee miidiyaatti dhufanii sirra ta'anii qoosan miti biraazer no bannaati ara bayyeer Gorjii galoo thank you. Natti tolaana seenee deemu jaa. Natti tolaana seenee deemu jaa dhugaa. taa tolu bakka ammayyu Urjii thank you. Jedhee chongarra. Wayyee biqiltuu. Wayyee. daddafa kuma lama guuta amma ko namoonni waan isaa hin bariin waliisa ila taayibii namaa keessa seenamu akka bitta cal jedhee gastiirra seenan otoo walii irra waan ta'eef adda baafadha maal hojjechaa jirtu nuuf hin galle horeettani filfeef aayifoonii bitaa jirra jechuudha aayifoonii bitamaafii jira filfeedhaame humnan qabu aayifoonii bitaafi jirra amma qarshii 48 irra geenya irraa jechuudha. Oh my god. Irra geenya birriirraa afoo paarsentii 25 harka qalleeyyii paarsentii 25 fuudhee paarsentii 75 harka qalleeyyiif godhaadhe asliin. Anis paarsentii muraasa. Qarshii 2,000 qofaatu arganne 50 noo guutaa jechuudha. Qarshii 2,000 namni laatuuf yoo jiraate haa galu keessa. Kunoo. Siifa kootu gale. Kana ala waan tokkotu waliisaa hin bariin galtanii waan dubbattan hin beektan taanaan dhuudha. Sini gale. Itti fufu siifoo. Oye, kam jirtu? Nagaan siifaa ta'u. Ameesini illee haa ta'u nagaa keessani. Gooftaa waaqa faa galatu. Isti taamirii wayii hojjedhu bu'ime. Taamirii maali? Maaf ta'e. Maaf sent. Ay, sinuma arginaan isinitti gore. Waan asi beeku. Maal akka isaa jiru beektaa? Maal akka isaa jiru? Maal goonaan jedhee noo koy baaba qayyesti koomentii go'amee sirrammaa. Ara bannaate biyyoo nyaata. Biyyoo nyaata. Ani ijoolleen kanaa wayyoo. Nama abaara. Inde? Dhugaa. No. Itti tollaa seentee. Isa jari taa'anii odeessanii wiseenis asin jiru waan akkasii siraan of Mootaa sekondii. Hawaarra damanii isa isaan bu'antu na gaddisiisa baranaan isa isaan irraa lat jedhanii bu'antu na gaddisiisa hara baranaan.
dhugaa gastii argadhu isheen seentu gargaaru warri barbaadan. Konnekshinii. Biqiltuu ilkaan meeqa baase mucaanii ilkaan tokkichuma argite kana tokkichuma falaxamee keessa ba'e. Billisee maal? Nagaan siifaa ta'u itti fufi. Ameen siniif isaa ta'u nama waaqa. Ameen. Nama dinqita mooti. Nama kolfisiista akkasii ati amoo. Meeqa maal gargaaruu barbaadda? Filfee moo? Akkaawuntii isaa ergatama. Anumaan qabuun gargaaraan akkan baradhutti. Ikkoo meeqa gargaarta? Barrii kuma lamarreen qaban. Ikkoo meeqa gargaarta? Ikkoo ammaan danda'u nan ergaafan miidiyaa irratti haasa'uu hin taane. Okay, waaqayyo gooftaan si haa eebbisu. Nummoo asaabbachaa jirra beektaa? Durii bara mallee yoo ta'e, tokko illee yoo ta'e jechuu qabda dheen. Nan jedha ture garuu lakki ibba tokko sibba lamas miti hanga ibba shaniitti na gargaaran. Garuu mee filfee maal dhabeetu kana gargaaru tokko. Okay, hin qabaanni? Filfee moo? Hin qaba akka yaadutti hin qabadee yaada. Hin qabu no iPhone namarraa ergifateetu waraabaa jira. Hin qabu filfeen. Ishi akka anirree nan baradhan jettu. Ayyee jabaadhash. Qarshii bashan jetteetti nuutira jirta filfee. Alti koshi akkan qabu sitti mormaafanii hin qaba ammanis ammoo gidduutti qaba maal kumni 60 ja'ee dhaqe. Sen jedhee kuma 60 qaba laabuchoo koo qaba iPhone qabachuun barbaadeen jedhe biqiltuu iPhone qabachuun barbaade iPhone amaareenyiin jedhe innaan iggazzaa laal taariik sarraal tabaalku sarraa taariik sabbabenya iPhone mattu iftitas yolee deemaa irraa amma. Dhugaa ida afaan ati ani kaayyoon koo tokko iska 17 baaranii 17is nan qabaddasas yoona biqiltuun barattuudha hin dandeessu dhiis nan gargaarin beekaa. Kun qabaadhe moo bitadhee irraa naaf eenyu kaawuntii kanatti dhugaa biqiltuu dhugaa irraa bitadhee irraa naaf ennaan chaarjerii isaas bitadhee ennaan chaarjerii isaatu widdii dhadhanii haadhoo koom. Yoo wantirii ta'e siin godha hin baratta ati soggaa barumsa kee fittee barsiistuu ta'uu dandeessa baankirii ta'uu dandeessa beekamu namni baratu bakka inni ga'u dhugaa rabbi haadha koshee buchoo malee filfiluu maal dhabe waan tokko namni ilkaan tokkicha hin qabu inni immoo rakkoon qabaa dhaqu kanaan ajja nama guddaa nargituu giifti koodha waan barii koyyuu laalaa dhoofu amoon hin qabu waan barii isa kana. Sen jedhee. Garuu waan takka namni ishee kana naa hubachaa jira garuu iPhone bitachuun barbaade iPhone hoggaan bitadhe immoo maalan hojjechaa jira TikTok irratti hojjechaa jira akkasuma YouTube mataa koo qaba YouTube koo subscribe na godha filfee tubeedha YouTube koo subscribe godhu maal taanee dura itti murraaffanne antes daawwana miliyoona galee dhugaa rabbi achirraa gaafa galiin naa galuu jalqabe anis akkuma Amaanuelii walii gad deemee warra anillee biddeen misaa qursii nyaadhee misaa nyaachuudhaaf hiigaa warra qursii wasaniyyoo nyaatiin qursii bitee fi dhugaa waaqa karoora koodhanni kun anaafis karoora koodhanni kun. Akka haasaa keenyaaf nuu tolutti galgala kana jechuun meeqa argate waadaa meeqa argate akka jedhamutti jechuudha qarshii 2,000 nu hanqateeramu. Namni qarshii 2,000 gargaaru obboleessa kana qarshii 48 waadaa galameefira jechuudha. iPhone bitachuuf jechaa jira jechuudha. Kanaafiyyuu namni na galchetta sin galcha. Namni galtan. Kokkolfaa ergaa keenya dabarfannaa inuma siitaa hin bitatta hojii keetti hojjetta. Hallaqee. Otoo nuti jirtu. Inni hojii hojjetta. Bakka birmataa dheerinde. Nagaan siifaa ta'u seenaa.
Seenaa neetwoorkii isheetoo gospel muuziqaan ifaa dabalee dara